الله أكبر الله أكبر يا سميك ما تدعمر الله أكبر الله أكبر الله أكبر في النسل عن الفتان الأخير سرن صلاة إد الفطر بكواس المسلمة هدون أرقمت نانا استاديمي في النت كجيفة ميرا bakewan ayyan id al fitri ittikabajam ke sato kokante magala finne ke sat hordoftone amanta islama kuma iballa kaman nanwa stadiumi kanat argamun sirna salat li daga gesaniro bati ramadana ke sa hordoftone amanta islama so manafi kadanna yirobra calugochun uma sani kawal argan qofa sontani warahum nan qamne daddabu gargaru fi warre rakkatan biradabachuni da hirmaton kabaj ayyanicha yadasani kennan tokotoko akajiranitti ujigarin dirqam amanti te kun ittifufu qabajiran Sheikh Abdul Hannan Habib Muhammadin jedama Ramadan ni ji agari ji ad kesati yesalalu ji ade binan daddaba kesati lalu ji a kesati Qur'an ni Rabbi Qur'an Abu Se Qur'an kabajamata ikada ilma namati fadda herata e jalqabarra qabe hamma guya qiyamada kan ilma namati fi herata e kan jira kan rabbin ke sabu se kan kabaja kabu yachada wan kan aita e namoni kan kenya takka ummani kan kenya jal kabu marra kabe guya sa guya ramadana somudan halkan salata sani sagadu da takka kadanna ge se sudan masajida hundat takka masjida bakka kadanna de mani kadachudan iye sadaddaba gargarudan debinan immo olla sani gargarudan wan isani rabar baje ta hunduma warran bode binan immo bukkato ta adda adda dan bo gargarudan hala kana dan yu ji akana dabar so danda ani yachada kana fu jeddan kan nurra ega mo ojin gaggarin ta kada lagan garin garasi acitisi ittuma fufa ittifofu singaba sagadunis nama gargarunis bukka gargarunis enyunu gargarun ittifofu kabaje ta lala yachada akkasumas namoota sababa walitti bu'insaa fi sababoota adda addaatiin buqqaanii fi rakkoof saaxilamaniif ammoo deeggarsi daran barbaachisaa akka ta'es dubbataniiru namoonni biroon yaada kennan akka jedhanitti gochi arjummaa fi waltumsuu ramadaana keessatti raawwatamaa ture itti fufuu qabaa jedhan maqaan koo Muhammad Saanii Tajuddin hin jedhama hunda dursuudhaan baga ayyaana Eid al-Fitr yeroo waggaa 1444 arfaffaan kabajamuun isiin ga'ee jechuun barbaada obbolewwan koo biyya keessaa fi addunyaa irratti argamtan hundinu ayyaanni kun ayyaana gaarii ayyaana tokkummaa fi jaalalaa isiniif haa ta'u jecha ayyaana kana yeroo kabajnu namoota rakkatan gargaaruudhaan ijoollee yatiimoota nyaachisuudhaan olloowwan keenya wajjin tokkummaadhaan jaalalaan kabajuu qabna jechuun barbaada. Ayyaanni Eid al-Fitr yaa'u akka beekamu akka addunyaatti bifa uwwaadhaan kabajamaa jira. Ayyaana kanammoo yeroo kabajnu haaluma aadaa hawaasa musliimaa kan ta'e akkuma nabiyyuun keenya sallallahu alayhi wa sallam taabonni godhaa turanitti nutis namoota gargaran rakkatan gargaaruudhaan tokkummaadhaan haa kabajnu jedha ayyaana gaarii isin haa ta'u. Itoophiyaan yeroo ammaa nagaadhabuun qormaata keessa akka jirtu eeruun rakkoo kanarra aanuuf furmaata waan jedhanis hirmaattota ayyaanichaa keessaa eeraniiru. Kiriyaat Jamaal jedhama hojii gaggeessaa magaalaa Finfinneetti majlisa Finfinnee irratti. Nu akka lammii biyya kanaatti biyya tokko qabna biyyi nu qabnu Itoophiyaadha. Biyya kana ijaaruu keessatti uummanni musliimaa gahee guddaa taphachaa ture ammas biyya kana. Ceesisuu keessatti misoomsuu keessatti nageenya isii eeguu keessatti gaheen keenya guddaa waan ta'eef uummanni biyya keenya amantaadhaan ilaalchaan sabummaan osoo waliin qoodin biyya keenya haa ijaarru biyya keenya haa jaallannu kullu aamu waantun bikhayri jechuu barbaada. Muummeen ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed ayyaana Eid al-Fitr sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsaniin dhimma nageenyaa dhimma ijoo taasifachuun dubbataniiru tokkummaa fi gamtaan dhaabbachuun kan fayyadu. Kadhannaa qofaaf miti jechuun qormaata akka biyyaatti mudate irra aanuudhaaf tokkummaan dhaabbachuun barbaachisaadha keessattuu yeroo kanatti nuyi Itoophiyaanonni yeroo kamuu caalaa yeroo tokkummaan dhaabbachuu qabnu keessa jirra jechuun ibsaniiru. Sirni kabaja ayyaana Eid al-Fitr waggaa 1444 Finfinneen alattis guutuu biyyattii naannolee adda addaatti kabajameera. Humni waloo nageenyaa sirni salaataa bakka hundatti nagaan xumurameera jechuun beeksisee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.